Waan kana osoo checking goone yoo gadi dhiiste viidiyoo ta'e abadan viidiyoon ta'e nama baay'ina qabuun siif hin laalamu. Tarii hangammaa viidiyoon hangarraa gadhiisuu turte. Sababni 10,000 20,000 dhibba akkanaa siif hin laalaminiin sababni waan kana osoo laalle gadhiista. Yookaan immoo zaa sirrii ta'e itti gadhiifamuu qabu hin beektu waan ta'eef. Waan inni irra viidiyoo tanaa isin agarsiisu itti fayyadamtanii bifa sirrii ta'een viidiyoo ta'e yoo gadhiifattan viidiyoon ta'e san yeroo muraasa keessa namoota hedduudhaan laalicha carraa bal'aa qaba. Sababni hangarraa nama baay'inaan siif hin laalaminiin waan takkitti ta'uu mala maaliif beekama. Wanni kunis maali? Za'aa viidiyoon itti gadhiifamtu. Za'aa kana addaan baastee za'aa sirrii ta'e yoo hin beekne gaduma dhiisaa olta malee viidiyoon ta'e nama bira siif hin geessu. Nama amma jalqabu jiru taatus akkasuma nama keessa turee hangammaa dalagu jiru taatus waan inni irra viidiyoo tanaan si agarsiisu za'aa kanarra za'aa sirrii ilaaltee yoo gadhiifattu ta'e viidiyoon ta'e yeroo muraasa keessa nama hedduun si ilaalamuuf akkasuma chaansii vaaraalii bahullee si qabdi. Fakkeenyaaf viidiyoo lumatii irraa fakkeenya siif haa godhu viidiyoo tana laali. Hayya tanaas laali. Ta duraa tana sababni za'aa san eegee waan hin gadhiiseef za'aa sirrii ta'e addaan baasee waan hin gadhiiseef za'aa sanin namoonni naaf laalu chaansii guddaa akkasuma za'aa sirrii ta'e waan ta'eef nama baay'inaan laalamtee akkasuma vaaraalee bahuu dandeessa. Sababni taan akkanatti hin laalaminiif an za'aa osoo hin dhayine dadhabbii fi yookaan akkasuma ediitii yeroon godhu za'aan faana deemee akkas waan hin gadhiiseef nama hanga kana qofti hin laalamte. Viidiyooleen akkasii hedduun taniin akkasii za'aa eegee gadhiise hedduun si akkasitti nama baay'inaan kan laalamtedha. Akkasuma kaniin za'aa osoo hin dhayine dadhabbiidhaan yookaan dantadhabummaadhaan gadhiise akkasuma hedduu du'oo ta'anii jira. Saniifuu isinis wanni akkanaa akka isin hin qunnamne gaa dogongora akkanarraa bilisa taatanii viidiyoo ta'isan namoota hedduun akka isin ilaalamtu vaaraalii akka isin baatu godhuudhaaf waan kana beekuun kan isin dirqama taa'ee yaada. Viidiyoolee nama baay'inaan ilaalamiif akkasuma duutuu taate kana hamleetiin isaa badaa ta'e yookaan akkaataan itti daleede badaa ta'e yookaan viidiyoon ta'e fokkottuu taatee osoo hin taane za'aa ati irra gadhiiste viidiyoo san itti gadhiistee murteessaadha waan ta'eef za'aa san za'aa sirrii eegdee waan gadi hin dhiisiniif akkasitti duutuu ta'uu dandeessa jechuudha. Mee fakkeenyaaf viidiyoo ta'e halkan yeroo za'aan itti deemte akkasuma ganama subii za'aa namni dalagaa deemu gadhiistee nama hedduun akkas ilaalamu ni eeda. Sababninis yeroo san namni dalagaa deema akkasuma halkan yeroo itti deemee namni baay'inaan rafee jira. Za'aalee akkanaa za'aa namni onlaayinii irra hin jirre kana yoo gadhiiste carraa ilaalamuu dhabuu viidiyoo ta'eetii bal'aa jira jechuudha. Saniifuu yeroo sanitti viidiyoo ta'e yuutuubni sii facaasa akkasuma namoonni san hedduun irra hin jiranii siif hin laalle waan ta'eef viidiyoon kan du'aa akka nama baay'inaan hin laalamne ta'aa dhufe jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo takka yuutuubni yeroo facaase yeroo nama hedduudhaaf ergutti namni san gasseenanii kan laalle yoo ta'e yuutuub viidiyoon tun fokkottuudha jee waan yaaduuf achi booda akka nama hedduudhaaf hin facaafne ta'aa deemti jechuudha. Atumaan fakkeenyaaf moobila keebantee silkii ta'e yeroo keessa gasseentu wantoota viidiyoolee durarra sii dhufanii jira bara. Viidiyooleen san ta'e yuutuubni sitti erge yeroo muraasa keessatti amma gadhiifamanidha. Akkasuma namoota ati hordoftuudha. Viidiyoolee tana ati osoo irra gadi hin xuqine yookaan za'aa lama sadii afur ilaa za'aa shanii akkana achi deemtu yoo ta'e sababa ati gadi hin tuqiniif namoonni keetii baay'een hedduu yoo gadi hin xuqine ta'e viidiyoo tana ajjeesaa deema jechuudha yuutuubni saniifuu wanni kan akka isin hin qunnamne waan kana addaan baastanii beekuun dirqama jee yaada. Saniifuu viidiyoo ta'e yeroo akkasii yeroo za'aa eeggatee gadhiifamoo gadhiisan yeroo san isin irra deddeebitaniituma gadhiisuudha malee viidiyoon ta'e sababni nama hedduun hin laalamneef akkasuma vaaraalii ittiin hin baaneef sababni takka hin jiru jechuudha. Za'aa sirrii sana ta'ee gadhiiste taanaa yuutuuba algooriizimii yuutuubitti namoota sabskiraayib walirraa qabdanii fi akkasuma kaanis yeroo sanitti waan facaasuuf namoota hedduun laalamuuf carraa gaarii qabdaa jechuudha. Za'aan tun za'aatamii waan jaamuuf kana guutuu gaa viidiyoo kanaa waliin ilaadhuma akka laallota ilaadhumaan na waliin ture. Mana kanaaf haarii yoo ta'e subscribe godhi akkasuma faamiliin keenya like godhuudhaan ilaadhuma waliin haa turru. Keessattuu namni amma gara onlaayinaa dhuftanii yuutuuba haarii amma banattanitti dalagu jirtan isiniif viidiyoon tun carraa gaariidha itti fayyadamaan isin jaa. Barnoota kana ilaadhumaatti sirriitti qalbii ilaalaa irraa baradhaa akkasumatti fayyadama. Bakka za'aa tanatti hin beekuu dandeenyu bakka irraa argachuu dandeenyu YouTube Studio keessa namni YouTube Studio hin qabne Play Store irraa YouTube Studio jaatti barreessaa gabbifadha. YouTube Studio keessa akkana ganne seenta. Isa keessa akkana gaseente gubbaarratti inni akkana si fidaate analyze qajuu kana keessa seenta za'achi keessa harkatta waan ta'eef yeroo viidiyoon ta'e baay'inaan laalamuu dandeessu fi akkasuma namoonni si daawwatan hedduun irra jiru achi keessa argachuu dandeessa waan ta'eef analyze qajuu kana keessa seenta. Okay, analyze keessa seenta gaa akkanatti ammaas gubbaarratti filannaa afur isinii fida afran kana keessa audience qajuu keessa seentan. Audience keessa gisa seentan. Audience keessa gisa seentan akkanatti ol deemtanii ol ooftan akkanatti sanduuqa kanarra bakka sanduuqa kanaati jechuudha bakki sanyiin haalaan isin laaluu qabdan akkasuma baruus qabdan.
yeroo namni isin daawwatu baay'inaan irra jiru akkasuma viidiyoo teessoo gad dhiiftee bifa sirrii ta'een namoonni baay'een isin ilaaluu danda'u asirra jechuudha bakki irraa beekuu dandeessanii. Sanduuqa kana ilaallee baruu qabdan sanduuqni kun torbaana guutuu asiin tootaalii torbaana guutuu isinii kaa yeroo kam baay'inaan hordoftoonni keessan akka irra jiran. Kunoo akkuma agartan guyyoota torbaa gubbaarra jira torban jechuudha. Akkasuma za'aalee kana qacinaacharraa akkana gad jiru kun za'aalee yeroo afurii. Yeroo afran kanarraa yeroo tan baay'inaan namni isin daawwatu irra jira waan jedhamu tootaaliidhaan akkanatti isinii kaa. Amma takkaffaa 11:25 PM san yeroo namni isin daawwatu waa muraasni takka irra jiru jechuudha. Xiqqeeshollee wayyaadha homaanjuu gubbaarra xiqqeeshoo gurraacha. Akkasuma 5:25 AM kun ammoo namni isin daawwatu yeroo san cirraashumaa irra hin jiru jechuudha. Akkam ta'e nama muraasa takka 10 akkana ta'uu malallee hooma akkasiitii irra jira. Akkasuma 11:25 AM kunilleen waan dilas jedhamu miti. Garuu itti aanu sanirra xiqqeeshoo wayyaadha. Haalaan namni isin daawwatu irra jiru kajalarraa dhumarraa kana 5:25 PM kana akkana jechuun asrii zaa 10 takka booda jechuudha namni na daawwatu haalaan baay'inaan irra ni jira. Isinis haala kanaan laaluu dandeessanii sanduuqa kana akkanatti irra gaxxuutan akkana babal'isee isinii fida addaan babaasee jechuudha sararallee hedduu goggodhee akka likkitti addaan baafattanii beeytaniif. Hanjalarraa kun gugurraachomina hedduu takka waan qabuuf namni na daawwatu yeroo sanitti hedduutu irra jira jechuudha agarsiisa. Zaa kana laaleetiin irra gadhiisaa jechuudha bifa sirrii ta'een. Algoraazimii yuutuubaa akka jedhanitti viidiyoo takka facaasuudhaaf hanqa viidiyoo san gulaalu zaa takka yookaan zaa lama kana fudhachuu mala jedhanii isin zaa takka kana zaa tana fuulduratti qosiixanii gadhiistan gaariidha jee yaada. Sababni zaa takkitti san keessa yuutuubni viidiyoo teessan gulaalee fixee uummataaf waan erguuf akka daawwattoota keessaniif facaasuuf xiqqeeshoo daqiiqaa 30 illee ta'uu akkam ta'eeti dura siixanii gadhiisuun bareedaadha. Akkana egaa viidiyoo finnee jirra namoonni hangamaa mana kanaaf haree taa'ee subscribe godhin jajjabeesse. Viidiyoolee akkana bareedduu waan irratti isinii dalaguu feetan koomentii jala naa barreessaa akkasuma yaada keessan koomentii jala naa ibsaa. Viidiyoo itti aanu hanga walitti dachaanutti nagayaan naa tura.